Sabbar zeenaa daawwattoota keenya kabajamoo gootichi har'allee waan ajaa'ibaa labsee jira. Oduu aammee amma nu geesse qabna. Daawwattoota keenya akkuma beekamu amma durallee oduulee adda addaa guyyaa guyyaan chaanala kanarratti isiniif dhiyeessuun keenya ni yaadatama. Har'allee bifuma wal fakkaatuun oduulee gaggabaaboo gootichi ilma Oromoo har'allee raayyaa ittisa biyyaatiif ajajee jira jechuudha. Daawwattoota keenya waan ajaa'ibaati. Akkuma beekamu Hiwaat yeroo ammaa kana mootummaa Itoophiyaa muummicha ministeera Dr. Abiy Ahmed ilma Oromootiin durfamu irratti waraana labsuuf yeroo isin kakataa jirtu yookaan ifaan ifatti miidiyaa fi lafalleen dhaaddataa jirtutti muummichi ministeera bifa adda taheen jechuudha makalakayaa Itoophiyaa ajajuudhaan akkasumallee Field Marshal Biraanuu Juulaa dabalatee jechuudha Hiwaat irratti osoo isaan wanti isaan karoorfatan galma hin gahin akka fashalaa'uuf makalakayaa ajajanii jiran jechuudha. Waan ajaa'ibaati jechuudha. Daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo mee hanga dhumatti gaggabaabseetiin isinitti hima. Oduu isinitti hin dheeressu. Daawwattoota keenya hanga dhumatti nu faana turaa. Viidiyoon kunillee namoota bira akka ga'uuf like share godhaa. Chaanaalaaf namoonni haaraa taatan immoo subscribe godhuun nu faana bu'aa. Daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo akkuma beekamu jechuudha muummichi ministeera kana dura yeroo adda addaa jechuudha karaa nagayaatiin akka falmatu hundaafuu daandii banee ture. Namni hundinuu paartiin siyaasaa kamiyyuu biyya san keessa jirtu kan naannoo salganii hundumtu jechuudha akka mormatan yookaan hamma danda'aniin akka hirmaatan karaa nagaatiin akka qabsaa'aniif jechuudha daandii saaqee turuun ni yaadatama jechuudha. Daawwattoota keenya akkuma beekamu warri lixaa kun warra hin dandamne shira muummicha ministeera irratti xaxuun jechuudha yeroo hedduu maqaa balleessii adda addaatiin jechuudha ufumaafuu bakka meeqatti adda wal qoodanii paartii adda addaatti adda wal qoodanii lolaa turuun ni yaadatama jechuudha. Eegaa kana dura waliigalteen yookaan araarri uummata kanaa fi paartii mootummaa kan biyya bulchaa jiruu fi akkasumallee warra Hiwaat kana gidduutti jechuudha nageenyi eegaa bu'ee warri Hiwaat kun hin jibbaachise jechuudha. Hin jibbaachise bara hanga ammatti numa yeroo takka Eertiraa bira deemanii yeroo takka immoo faannoo tanaa waliigala jedhanii fiiganii yeroo takka immoo gara Ijiptii fiiganii karri isaan hin deemne hin jiran jechuudha. Walumaa galatti amma immoo naannoo Affaarii akkuma beekamu dhiyoo kana naannoo Affaarii yeroo xiqqoodhaaf seenanii turanii tarkaanfii wayii fudhatanii turan jechuudha. Tarkaanfii isaanii hoggasuma mootummaan harka isaanii galchiif jechuudha. Amma immoo bifa haarayaan jechuudha Field Marshal Biraanuu Juulaa ilma Oromtichaa dabalatee jechuudha akkasumallee muummicha ministeera Dr. Abiy Ahmed dabalatee gama muummicha ministeera illeetiin jechuudha raayyaan ittisa biyyaa akka gara Maqaleetti imalu ajajni darbee jira jechuudha. Hiwaat irratti illee akka tarkaanfiin fudhatamu maaliif tarkaanfiin kun fudhatama jettanii yookaan yaada ta'u ta'e jechuudha. Akkuma beekamu Hiwaat jechuun yeroo hedduu muummicha ministeera irratti shira xaxuun muummicha ministeera bira darbee uummanni akka nagaan hin jiraanne uummanni Tigraay kun akka rafee hin bulle kan godhaa jiru uummata Hiwaat kana jechuudha. Kan balaa adda addaa uummata Tigraay kanarra leengaa jiru moor biyyuma Itoophiyaa guutuu keessattuu uummanni kun uummata miti jechuudha. Uummata badaadha jechuudha. Dhugaa rabbii eeguma araarri bu'ellee jechuudha. Nageenya dhabanii nageenya dhoowwanii uummata nageenya dhoowwanii hirriba kan dhoowwe jara kana jechuudha. Fakkeenya tokkoon isiniif kenna Geetaachoo Raddaa dabalatee jechuudha. Geetaachoo Raddaa amma wanti isaanirraa itti adda bahe murni tokko amma fakkeenyaaf jara kanarraa adda bahee jira. Sababni murni kun adda baheef maali jettanii kan gaafatan ta'e sababni isaa guddaan tokko murni Geetaachoo Raddaa kanaan durfamu warra nageenya barbaadu warra araara mootummaa sanitti amanee haala nagaatiin harka kennatee mootummaa kana waliin dalagaa jiru keessaa tokko. Warri Hiwaat kun immoo abadan araarri sun hojiitti nuuf hin hiikamne nutu biyya bulchaa nutu biyya qabaa amma mootummaa kana gad darbina waan jedhamu kaasan jechuudha. Murni Geetaachoo Raddaa immoo kanan fudhannu mootummaan biyya tokko keessatti mootummaa tokkotu jira isaan keessa teenye saba keenya qabsoonna jedhaniiti gara nagaatiin qabsaa jiran. Har'a
Getaachoo Raddaa akkuma beekamu kuma kana durallee argitan miidiyaalee gurguddaa irratti illee deemee gaaffiif deebii godhaa jira. Muummicha ministeeraa walillee walgahii ta'aa jira jechuudha. Haala ajaa'ibaatiin kun immoo waan dinqiidha jechuudha. Warreen immoo hin araaramnu warreen falmii minaamin waan adda addaa keessa jiran hanga irraa gammoojjii fi gammoojjii Eertiraatii fi gaara keessa jiran jechuudha. Walumaa galatti jechuudha daawwattoota keenya. So amma wanti ajajame waan addaati. Waan addaati. Ho'aat akka isin ol hin kaaneetti jechuudha. Lafaan gamoo qabdi sikalee akka isin ol deebitee ana hin jennetti jechuudha. Kanaaf gooticha waraana raayyaa ittisa biyyaa ajaja waraana raayyaa ittisa biyyaa galatoomi jennaan garabbi galatoomi jaan maaliif biyya ufiitiif akkasi lubbuu ofii kennanii balaa biyya kana gara hallayyatti gara qiletti ooftu gaaga'ama keessa biyya kana galchuuf deemtu fi sabaaf sablammii hunda hirriba dhoowwite haala saniin ajaja irratti darbisuuni waan gaarii jedheetiin fudhadha. Waan gaarii haalli nageenya haala kanaan yoo kan eegamu ta'e jechuudha. Biyyi kun nagaa argatuu dandeessi. Namoonni maybe isinii anarraa kaasee muummicha ministeeraa jibbuu dandeenya. Garuu biyya keenya nageenya biyya keenya jibbuu hin dandeenyu. Maaliif biyya kanaa itti dhalannee itti guddanne gara fuuldurallee dhaloonni keenya asirra guddatuu deema as keessatti nageenya argatee jiraatuuf deema jechuudha. So biyyi jeeqamuu hin qabdu garuma hundaanu jechuudha. Kanaaf kuni waan gaarii waan jajjabeeffamuu qabu jechuudha. Miidiyaan Habashaa immoo iyyaa jira jechuudha. Akka ajaa'ibatti namoonni baay'een immoo akka fakkeenyaa mee ani sagalee kana mee isiniin dhageessisa daawwattoota keenya waan achirratti darbaa jiru jechuudha. Miidiyaa Habashaa irratti wanti yeroo hedduu darbaa jiru waan faallaa kanaati. Amma maal jedhan kanarratti jechuudha. Akka waan muummicha ministeeraa kun ummata Tigraay irratti waan addaa labsee waan badaa labsee akka ummata kanaaf jechuun miidiyaa irratti waa hedduullee dubbatuun seerri namaaf hin eeyyamu akka waan inni ummata Tigraay san argitanii isaan balleessuuf yookaan akka isaan nageenya dhaban godhaa jiru akkasitti fudhatan ufumaa nagaa wal dhoowwanii bara ufumaa shira kana tatanii gaafa gootichi dhufee egaa humna isaa irra labsu jajjabee irra labsu hiwwaatan jechuudha deebanii sigalee kuni waan ta'uu miti egaan daawwattoota keenya mee ቪዲዮ gabaabduu tana dhaggeeffannee walitti ይዘን ቀርበናል። መንግስት ህወሓት ላይ ከፍተኛ እርምጃ ሊወሰድ ዘመቻ እንዲደረግ መከላከያውን ማዘዙን በራያ ካልተዋጋችሁ በማለት ህወሓት ወጣቶችን በአደባባይ እየረሸነ ስለመሆኑ እንዲሁም በአፋር ህወሓት ያደረሰውን እልቂት ዓለም ማየት አለመቻሉን መወገዙን በስተመጨረሻም አሜሪካ ክህደት የፈጸመችባት ሀገር በጠላት እየተወረረች ለመሆኑ ትኩስ መረጃዎች daawwattoota keenya amma wanti miidiyaan isaanii kun ji'aa jiru sigalee namoonni afaan Amaariffaa beektan viidiyoo kana chaanaala isaanii jala seentanii dhaggeeffatuu ni dandeessan dheerina isaanii xiqqooman gaggabaabsee isinii fide jechuudha. Maaliif waan tokko xiqqooma irraa yoo fudhatte yaada bal'aa irratti kaasnee haasawuu waan dandeenyuuf jechuudha. Yaadni isaanii maaltu qabiyyee yaada isaanii kun maali kan jedhu backgroundii yaada isaanii waan jiru salphumatti xiinxaluun nama hin dhibu jechuudha sigalee. So amma wanti isaan asirratti dabarsaa jiran akka waan agartee raayyaan ittisa biyyaatii fi liyyuu hayliin affaartuun ummata kanarratti waliigaltee ummata Tigraay kana miidhanii yookaan waraana irratti labsamee akka isaan balleessan waraanni kan labsame warra finxaaleeyyii warra agartee ummata kana nageenya dhoowwee ummanni kun akka nagaan hin jiraanne dhoowwaa jiru. Akka isaan nageenya ummanni kun mootummaa waliin hin dhaabbanne nageenya hin goone biyya san keessatti akka nageenya hin buuneef sababa ta'anii irratti kan waraanni raabsame malee uummata irratti miti jechuudha. Gara hundattuuyyuu waraanni biyya kanaaf kan dhaabbatu paartii irraa bilisa waan hundarraa malaamaltummaa kamirraa bilisa jechuudha. Waraanni raayyaa ittisa biyyaa jechuun lafee ispaayiinaal koordii biyya saniiti yoo jennee kijibaa miti jechuudha. Biyya kamiyyuu biyyoota addunyaa kana hunduma keessattuu jechuudha. Waraanni raayyaa ittisa biyyaa kan waan hundarraa bilisa ta'ee uf ta'ee jiraatu biyya qofaaf lubbuu takkitti qabu biyya qofaaf kennee kan dhaabbatudha jechuudha. Kuni saba kiyya kuni saba biraati osoo hin jenne sabaan osoo hin qoodin bakka rakkoon jirtu rakkoo gaaga'amaa biyya gara gaaga'amatti ooftu kamiyyuu iddoo rakkoon sun itti argamte kamiyyuu tarkaanfii fudhatuun biyya gara nageenyatti akka deemtuu fi finxaaleeyyiin akkasii sun tarkaanfiin akka irratti fudhatamtu godhuuf dirqama qabaa jechuudha. Maaliif biyyi kun osoo gaaga'ama keessa hin seeninii jechuudha. Har'a immoo gaafa wanti akkasii sun ka'u wanti iyyanii fi kokkee isaaniitu qabamee yaalii isaan godhu barbaadan santu osoo galma hin ga'iniif karoora isaanii sanitu raawiin isaanii fashalaa'ee harkaa jechuudha. Kanuma jechuudha. Kanaafuu
jabaadhu jennaan dhugaa rabbi silaafu jabaan fi yeroo nama harka jiru namatti hin beekamu yeroo nama harkaa ba'ee mi'aan isalleen iyyee mi'aan isalleen beekama jechuudha kanaaf abbichuu abbaa mala jabaadhu jennaan boo eenyu danda'a kanaaf amma booda feetu jaalladhu feetu jibbi sigalee waan takka lukkuun takkittiin iyyitee biyya Itoophiyaa keessatti ajaja muummicha ministeeraati yookaan eeyyama isaatiin alatti wanni taa'an jirtu kana jala muraa beeka kana so jazaan ammaa gaanii turte akkuma jazaan turni turte ammaa hin turte akkuma jedhani warra waggaa 27 ilmaan Oromoo barataa Oromoo barattuu Oromoo baakute har'a isaanillee baacitaa jiranii hundaafu nageenya namaatiif yookaan miidhaa namaatiif gammaduu osoo hin taane har'allee borullee gara fuulduratti illee jechuudha warreen finxaaliyyoota biyya gaagama keessa galchuu barbaadan kamiyyuu irratti qabsaa'uun dirqama tarkaanfii irratti fudhatullee dirqama tarkaanfiin seeraa fudhatuun akka kana jenna egaan daawwattootaaf kabajamtoota keenya oduuf odeessaaleen keenya gaggabaaban guyyaa guyyaan chaanala Oromaan irraa argattan asumarratti kan raawwatu ta'a jechuudha daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo oduulee biraa gulaallannee gaggabaabsinee waan ijoo hamma qindeessinee isiniif dhiyeessinutti nagaa ta'a chaanala keenya namoonni haaraa taatan immoo sabiskiraayibii godha daawwattoota keenya akkasumallee viidiyoo namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf laayikii godhuu hin dagatinaa sheer waliif godha daawwattoota keenya nagaa ta'a.